Tokko dhufe, saba jabaadha. Rakkinni hin danda'u, galaanni hin danda'u. Galaana Diimaa ce'anii dhufanii, beela darbanii dhufanii, hadhaatu mi'aaf jedhanii, galaana karaa laataaf jedhanii, lolli isaan hin danda'u. Saba jabaa akkasii kana dhufaa jira. Kottuu na abaari reetu dhaqee Baalaaq Bala'aamiin bitate. Saba rakkinni dadhabe, saba galaanni dadhabe, saba duuti dadhabe, saba goofti dadhabe, saba beelli dadhabe, saba buddeen samiirraa harcaa'ee nyaatu, saba dhagaa kiyyaa bishaan yaa'ee dhugu. Maal sabni akkasii, saba jabaan akkasii, yooti abaarte malee sabni kun hin danda'amu. Konnaa abaaree biteetu farda isaarra taa'ee, harree isaa yaabbatee abaaruu deema. Utuma inni deemu harree isaa dura dhaabate Waaqayyo. Ameen jiraa kaay. Haleluuyaa. Dhaloota jallaa dura Waaqayyo haa dhaabatu. Dhaloota rakkisaa dura Waaqayyo haa dhaabatu. Yoo Waaqayyo dura nuu dhaabate malee hin danda'amu. Yoo Waaqayyo nuu danqe malee hin danda'amu. Dhaabadhu sigaa yoo Waaqayyo deeman. Dhiisi sigaa yoo Waaqayyo deeman. Ittiin fufiin sigaa yoo Waaqayyo deemalee hin danda'amu. Kanaaf Balaam dura dhaabate. Harreetuma Balaam hirreeba asinnaa dhumarratti gadi ciifte hintuma. Sana booddee akkas jetti harreen: "Maali maana ajjeefta? Maal rakkistaa? Maal kunoo anu abiddan argaa jira. Billaadhaan na dura naanna'aa jira. Hin deemtu naan jedhaa jira." Eenyutti maa jira Waaqayyo? Eenyuun dhiise? Maal jechuu isaati Waaqayyo? Atan marreen geessudha. Namicha harree irra taa'u atan marreen geessu waan ta'eef an harreetti dubbadhaa jedheen. Maal tuffii nama na godhu? Nama Waaqayyo tuffate. Dhaloota Waaqayyo tuffate. Waaqayyo nun tuffatin. Waaqayyo Balaamiin tuffatee harree wajjin haasa'e. Maal hojii? Maal hojii rakkatan? Na didee Waaqayyo, na danqee deemuu hin danda'u. Waaqayyo abaarsa diinaa siif adanqu. Waaqayyo karoora diinaa, eeyyama diinaa siif adanqu. Waaqayyo dura siif dhaabatu yee. Yesuus gooftaan. Karaga sigaa dhaabadhu Waaqayyo. Sana Phaawuloosiin Saa'oliin dura dhaabate Waaqayyo. Erga dura dhaabatee booddee takkaadhuma balaqqeessee, "Eenyu ati? Eenyu kan na kuffifte kun?" jedha Saa'ol. Kufee hin beeku. Dhaabee hin beeku. Inuma ani nama sirriidha. Namni hin sobdatti hin jettan taana, ati sirrii miti ittiin jettan taana, inuma itti fufa. Maaliif? Ani sirriidha. Namni sirrii miti ittiin jedhu hin jiru wanta ta'eef sirriidhuma itti fakkaata. Namichatu akkan kabeelaa ta'e hin beeku jedhe. Dalga deema, miilli isaa kun akkasi. Gaaf tokko argee hin beeku, gaaf tokko miinzee ta'ee tan jedhe viidiyoo waraabu jedhe. Viidiyoo waraabanii waraabanii galgala teenya gaafa laallu jedhe miilli koo akkasii. Yesuus, ani akkasidhaa duruu jenna. Miilli kun kan eenyuti? Naannoo keetii naan jedhanii. Miilla isaa argee hin beeku erga dhalate. Namni yoo of arge, akkuma sila sin yoo of arge malee rakkisa, ani sirriidha. Ani nan bareeda, namni akka koo hin jiru. Gaafa viidiyoo isaa argume kitaaba tokko jira, "Of argii" jedha. Jara tokkotu jiru, haadhaaf abbaa, haadhaaf intala. Ilma isaatu intala bareedduu tokko barbaadee fuudhee, barbaadee lafa isheen jirtu intala hin jirre fuudhe. Sanaan booddee intalli akka bareedduu of argitee hin beektu takka. Namichi nama guddaadha. Nama hojii guddaa keessa jirudha. Komadiinoo isaa keessa mastaawotii qaba. Mastaawotii isaa kana ilaallatee of babbareechee deema. Sanaan booddee gaaf tokko haati manaa intalli kuni waanuma inni ilaalu kanaa ittee barbaaddee mastaawotii kana argite. Argitee hin beektu mastaawotii. Gaafa of ilaaltu of argite. Mastaawotii lafa buuftee wayyaa sassaabbachuutti kaate. Maali? Nan badaa jette. Edaa gurbaan mana kanaa ishee kana fakkaattu fuudhee gola gola keessaa ilaala. Anaan mana kaa'ee nan badaa jette. Biyyi yaa'ee dhufee qabee, "Maal taate? Ilaala alaa." Haadhatti qabnaan haati soba argitee hin beektu, haati immoo dulloomte. "Maali, mucaan koo kana fuudhee caccabduu kana maalitti godhaa mucaan koo?" Haati immoo of argite egaa. Caccabduu akka taate reefu of argite. Intalli ilaal kunoon argitanii haadhatti qabe, haati caccabduu taate, ofitti qabe, intalli waa biraa fakkaate. Utuu isaan wallaansoo wal qabanii dhufeedhaan gurbaan ala. "Maal taatanii?" jennaan, "Ati akkamittiin intala biraa fuutee gola kaattee ilaaltee deemtaa?" itti jaartee. "Ahaa, edaa isin of argitanii hin beektanii?" jedhee. Isheetti qabeetu, "Ilaa kun sii," jedhee. Ofitti qabee anadhaa jedhee haadhaan siidhaa jedhee. Har'aa kaasaa kana keessatti maal godhaa? Har'aa kaasaa dubbii Waaqayyoo keessatti of ilaalaa. Yaada Waaqayyoo keessatti of ilaalaa. Ergaa Waaqayyoo keessatti of ilaalaa. Namni yeroo Waaqayyoo keessatti of ilaalu of arga. Eenyu akka ta'e arga. Namummaa isaa arga. Isaayyaas boqonnaa 6 gaafa dubbiftan Isaayyaas raajii hin raaj, hin dubbata, hin kadhata, hin deemu, konfiraansii baay'ee dhaqee, walga'ii baay'ee dhaqee, ergaa baay'ee dubbatee, nama baay'ee tajaajilee boqonnaa 6 irra gaafa ga'u garuu mee Ekbar Uziyaan du'e, erga Uziyaan du'e Waaqayyo teessoo iddoo aarsaa qabate, Waaqayyo nan arge. Gaafa Waaqayyoon argu jedhe Suraafeliif Kurubeel waaqarraa walitti lallabaa Waaqayyo qulqulluu qulqulluu qulqulluudha Waaqayyo gooftaan maccaa lafti hundumtuu galata isaatiin guuteera jedhanii lallabu. Gaafa argu jedhe ofan arge, arrabni koo xuraa'aadha, jireenyi koo mancaa'aadha, saban gidduu jiru iyyuu saba rakkisaadha, nan bade eessa abbaa koon naqa gaanoo xuraa'aadhaan jedhee yoo marge reefoo marge bara baay'ee raajeera, bara baay'ee tajaajileera, reefoo of arge. Eenyuun erga arge? Waaqayyoon erga arge. Namni amma Waaqayyoon argutti hamma fedhe yoo tajaajile of hin argu. Namni baay'een bara baay'ee tajaajile. Isa bara miillaan dhufee haasaa, isa bara garaan dhufee dhiise. Haala amma nama ne seetii ati kwani haala amma cuubamee waggaa 5 waggaa 6 isiniin jedha. Isa bara garaa dhiise, isa bara miillaa isiniin haasa. Lakkoofsi Waaqayyoo isa bara miillaan dhuftee mini isatti bara garaan dhuftee. Haleluuyaa. Miillan lakkaa'amu inni lakkaa'amu. Bara baay'ee isa bara hataa, isa bara sobaa, isa bara ejja, isa bara ajjeesaa, isa bara rakkisaa tajaajilee lakkooftu taanaan zeeroodhaan abbaasaa jiru. Sati bara garaan dhuftee fannoo irra taa'eeti oboo ishiin hooshii dhiyaattuun tokko. Inni tokko immoo lakki dhiisi inni qulqulluudha. Hannee hidhamne maal balleesse? Nama jaamaa banaa ture, rakkataa gargaaraa ture, du'aa kaasaa ture, lamxii qulleessaa ture, nama baay'ee gargaare qajeelummaaf fannifame nuyi anna keenyaaf jenna. Inni tokko sekendiin du'aa, inni tokko sekendiin fayya. Maaliif jennaan sabartuu Waaqayyooti. Barati garaan dhufte lakkaa inni immoo Waaqayyoon arguudha. Jireenya Waaqayyoon arga, jireenya Waaqayyoon beeka, jireenya Waaqayyoo arga, jireenya Waaqayyootti mul'ata, jireenya Waaqayyoo. Ameen. Ti mul'ate egaa Phaawulosin ol fuudhee lafatti rukute. Eenyudhaati? Kufeen beeku hin kuffise. Mo'ameen beeku hin mo'e. Ameen jedhaa kaa. Namni itti bu'een beeku itti bu'e. Haleluuyaa. Isa namatti bu'u, isa nama geeddaru, isa nama jijjiiru, isa nama haaressutu itti dhufe. Eenyudhaati? Haleluuyaa. Ana Yesuus isa tari'ataa, isa gubaa, isa rakkisaa, ana namoo irratti ooftee deemtu kun maaloo maalan godharee anattamani. Ameen. Warra inni oofee deemudha sagalee Waaqayyoo. Sagalee wajjin Saa'olii wajjin hin haasa'u hin dhaga'u garuu hin argan. Yeroo isaan sagalee wajjin jijjiiran lafatti rukute isa amansiise dubbii isaatti dubbate Saa'olii geeddaruudhaaf eenyummaa isaa jijjiiruudhaaf itti mul'ate Waaqayyo. Sittaa mul'atu. Sittaa mul'atu. Saa'ol hin mo'ame. Saa'ol lafa dha'e. Saa'ol harka laata. Egaa jedhe eenna maal godhu jedhe. Maali gaafa inni koo jedhe? Maal jechuudha? Harka laachuudha. Maal jechuudha? Mo'amuudha. Jireenyi nama Waaqayyoo mo'amuurraa jalqaba. Injifatamuu eenyu? Waaqayyoo. Mo'amuu Waaqayyoo. Harka laachuu Waaqayyoo. Mo'amuu Waaqayyoo. Phaawulos Saa'ol hin mo'ame lafa dha'e egaa maalan godhaa jedhe. Akka gootu mana nama Waaqayyoo Anaaniyaas nama jedhamu raajicha bira dhaqe. Achitti awwaana hojjettu sittan hima jedhe. Gaafa isa qabanii ol kaasan eenyu qabeessa kaasa? Warruma inni oofee deemu, warruma inni balleessuu dhaqaa jiru qabeessa kaasa. Fuudhanii deeman solloqqee cubbuu Waaqayyo ija isaatti dop godhe. Ameen jedhaa. Isa ija isaa shaffana, isa ija isaa golga, ija isaa rakkisu, rakkina malee, ajjeesuu malee, jallina malee hin arguchisa, soba malee hin arguchisa, balleessuu malee hin arguchisa, dhabamsiisuu malee hin arguchisa, rakkisuu malee hin arguchisa. Har'aa kaaftee na argitani Waaqayyo. Har'aa kaatee qajeelummaa argita. Har'aa kaatee har'aa kaatee jireenya argita. Akka kanaan Waaqayyo jireenya isaa hin geeddaru. Ameen jedhaa kaa. Akka inni itti dur ilaalu, akka inni itti dur yaadu, akka inni itti dur dubbatu, akka inni itti dur deddeebi'u, Akka inni itti dur karoorsu Waaqayyo completely maal godhe? Harkaa jijjiire. Harkaa fuudhe. Eeyyama sana harkaa fuudhe. Balleessaa sana harkaa fuudhe. Eeyyama rakkinaa sana harkaa fuudhe. Haleluuyaa. Mana Anaaniyaas dhaqeetu Anaaniyaasii Waaqayyo akkas jedhe, namatu mana kee jira jedheen. Eenyudha jennaan, dhaqi kadhadhuu fi gorsii fi itti miiti wajjiniin haasa'e. Eenyu jedhama inni jennaan, Saa'ol jennaan, nan badee nan bade. Maal hojiin naqa isa biraa jedhe. An argaa isaa hin barbaadu jedhe. Akkamitti beekan Anaaniyaas? Akka duriitti beeka. Isaa kaleessaa beeka. Isaa Saa'olummaa beeka. Isaa ajjeesuu beeka. Isaa rakkisuu beeka. Isaa hidhuu beeka. Akka inni itti dur beekun. Nama Waaqayyoo ta'uun akka itti beekaman keessaa ba'uun. Akka itti haasa'an keessaa ba'uun. Akka itti jiraatan keessaa ba'uun. Anaaniyaas akka isaa durii beeka. Waaqayyo akkas jedhe, akka isaa durii miti. Ameen jedhaa. Saa'ol maal miti? Akka isaa kaleyaa miti amma dhaqii ilaali. Yeroo inni dhaqu Saa'ol ijji isaan argu. Hin qaqqabata. Ameen jedhaa. Waaqayyo ija isaa kana irra kaa'eefiiti. Soomaaf sagada gashe. Guyyaa 3 halkan 3 midhaan hin nyaatu, bishaan hin dhugu, nama hin argu, addunyaa kana keessa osseetu yaada isaa keessa gashe Waaqayyo. Waaqayyo waan biyya lafaa kana si jalaa haadhusu. Soba ishee si jalaa haadhusu. Jibba ishee si dura haadhusu. Kiristoos ofii isaatii sitti haa mul'atu yee. Ofiitti mul'atee ofii isa jijjiiree solloqee cubbuu jettii baasee halkan 3 guyyaa 3 midhaan bishaan irraa kutee waan biyya lafaa kana isa jalaa dhoksee yaada isaa keessa isa kaa'e. Haleluuyaa. Anaaniyaas gaafa dhaqu namichi nama nama. Namichi Saa'ol jennaan eenyudha jedhe. Ana kaa obboleessa kee irratti lafa dha'e. Kaleessan ari'ata, kaleessan balleessa, kaleessa hin hidha, har'a obboleessa koo. Ameen jedhaa kaa. Diinni kaleessaa har'a maali? Jibbi kaleessaa har'a maali? Haleluuyaa. Obboleessa koo. Haadhoo koo. Ameen jedhaa kaa'i. Isa diina fuudhee obbolaa taasisu. Isa diina fuudhee obbolaa godhu. Isa diina fuudhee tokko godhu. Hafuura Waaqayyoo malee hin danda'amu. Waaqayyo termii Saa'oliin hin cufe gaa. Bara paartii jireenya bara Saa'olummaa Waaqayyo hin dhabamsiise gaa. Waaqayyo ija isaa banee tajaajilaa isa godhee nama wangeelaa isa godhee harraba kaleessaa geeddaree laphee kaleessaa geeddaree ija kaleessaa geeddaree sammuu kaleessaa geeddaree taappeellaa Phaawulosiin gattameef. Ameen jedhaa kaay. Eeyyama haaraa gattameef. Laayisensii haaraa harka kaa'e. Barri jireenya Saa'ol hin goolabame. Bara jireenya Phaawulos immoo booddeetti fufna. Kadhanna Waaqayyoon.